Kinni sababa isit dararama. Miskinni kulo haati bar yatiima ta'e guddiseette abbaan waraanatti miila lamaan dhabe abbaa waraanatti miila lamaan dhabe qoraan duydatti baadhee guddifadhee jireenya kiyyattiin jijjiiradhe ergatte haati malee akka atas jalateetti araaramni hin jiru jettee achii mucaan biyyeetti si nyaatu miti yaa hoola dhageeffadhu kun yoo namummaa qabaatte kun sagalee haadhati akkasiin itti guddifatte dhageeffadhu yoo gurra qabaatte. أمشر dhageeffadhu haadhateeti tuni takkatti booda. Qoraan duddabaadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama 8 isaa wali guddisee gabbaa'ee na jalaa baatee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isinii iyyadhe amaanaa isinii. Osoo haadhatee taate akkanan jettuu jechuudha. Furmaanni jiru furatamuu baatus ilmi miskiinaa lubbuu fi nagaadhaan baafatuuf nagaa fi nagaa qofatu furmaata. Liqimsuu dhabuu dandeessa. Gootummaa miidiyaa irratti akkas jedhee baluun maaliif akkasii nu sodaa qabna nu maali waa'ee sodaatii miti kuni waa'ee sodaatii miti kun waa'ee wal sodaatu fi waa'ee gootummaatii miti kun waa'ee lubbuu miskiina haati qoraan duydatti baadhatteetiniin ergattee tokko baraaruti yaake yoo sii gale dhimma miidiyaa keetii ittiin fooloo baay'ifatuu fi ittiin maalii jechuutii miti kun dhimma lubbuu ilma haadha miskiina akira dubbiiti abbaa malee duydatti qoraan baadhee guddifadhee ergadhe jette saharadhaan karaa nagaatiin miti haa dalagatee isii jijjiiree ofillee jijjiiratuuf malee haa koomentii atasitti barreessituun achitti xiinsammuu qofa osoo hin taane gocha gara jabummaa ilmi namaa irratti hin adeemsifamu. Wallaahi wabillaahi hundi keessan dhagaa hin dhagayina kijibduu koomentiitii fi kijibduu ol baatee loli cabsi muddi maali jettee albaatu hin dhagayina miskiin ittaa jiraatu yoo dandeettan dhagaa ummatni Oromoo gisee isin gorse gorsarraa fudhadhaatiniin namummaa keessanitti deebi'aatiniin lubbuu ijoollee miskiinaa sanii baasa allaq furmaanni jiru isa kanaaf isa kana qofa. Osoo ijji keessan arguu reefii daqiiqaa 30 dura daqiiqaa 20 dura muka ilma dhiiratitti dhiibaa turanii jechuun laayivii irra darbe kuloo kiingas jala jira kiingaaf markuloo kaa'ee sana viidiyoo keessa ture halbee isa afaan irra oofaa jechaa turan osoo si taate hoo kanaaf kuni waa'ee walitti kaasuu osoo hin taane waa'ee nageenya buusutti har'a rakkoon kun uumamee waan biraa jecha hamaa walirraa baasuun osoo hin taane karaa nagayaatiin furamuudha. Irra deebi'ee ammas koppiliin godha irra deebi'ee kan isinii himu miidiyaan OMN maqaa isaa kaasala miidiyaalee Oromoon jedhu miidiyaan OMN rakkoon kun akka dhaabbatuuf irraa dubbatuu danda'uu qaba mallaqa ijoollee biyya arabaatiin utubame rakkoon tun bor hunda keessa ga'uu dandeetti bor Harargee fi Shawatti ta'uu dandeetti Jimmaaf Wallaggatti Walloo fi Arsitti waan akkasitti wallaaquu danda'a namni walirraa laalaa deema yoo har nageenyi buune gadi bahee miidiyaan hawaasaa dubbatee waan kana furuu danda'uudha qaba. Guyyarraa akkamitti ilma dhiiratitti muyni caba mukaa miti ilmi dhiiraa bar dubbachuuf nama mijatu wallaahi wabillaahi dubbachuuf nama mijatu viidiyoo san argee imimmaan qabachuu dadhabe ani gaafa durallee viidiyoo waraabame argee har'a laayivii tamsaasa kallattii ilmi dhiiraa eebadee na dhiisi rabbii bannaati na dhiisi rabbii jedhi osoo inni jedhuun luka isaa kana uleen cafacafamee argite muyni akkatti itti dhiibataa ture jechuudha. Taa'iti sammuma keetitti yaade dhiisi gochi sirratti deemamuu miti. Taa'iti osoo akkatti ilmi namaa silaalu tamsaasa kallattii sanuu barbadiin tokko dho'isallee ni godhama. Tamsaasa kallattii laayiviin sirratti waraabama gaafuma achii fayyitee baatee yooti namummatti hin deebita odoo si taate osoo rabbi sodaadhu na dhiisi mee wanni rabbi olee hin jira jaran wanti rabbi olee addunyaa kanarra hin jira. Rabbi sodaadhu doo jedhu namni akkamiin muka walitti dhiba billaa lak rabbi jedhi maal abboo namni waan bar islaamummaa naafu oromummaa naafu wanni biraafu namummaa wanni jedhamu akkamiin dhabamee jedhaa bara namummaa bakka namni nama 2,000 nama 5,000 argee machaayetu muka walitti dhiba rabbi jedhi
wallahi wabillahi ani dhugaa sii ma akkas gochuurra qalamee ba yoo badee irra natti tola akkam yoo qalamte irra wayya qoyme liivi viidiyoo darbe liivi naga dhumaa deemaan turre hin darbaman tiktookii adabe tiktookii wayitanni surree baafatee mukatti dhiiban hin adabe kana yoo dandeessan hayyoota Oromoo irratti xiyyeeffannaan keessa waa'ee duula wallolu osoo hin taane hayyoota Oromoo irratti miidiyaalee hawaasaa irratti waan kana lola booyatanii daddabarsa Oromoon kutaa 11 wanna kana laalina borkomii taati Oromoon wal fixuun taajjabbii taati Oromoo goote biltiqinnaan akkana nu godhettanii kijibdan ijoolleen dalagaa biyyaa baatee gaafa roorru nagana ga'u walirratti adeemamu caalaa wanni takka ani wallaahi akkana argitan kana takka ajandaa keessa seenee hin beeku abbaan fedhe wal nyaate wal dhiise garana sinaasa'u garasi sinaasa'u inni kun garana nyaate onneetu wannoona jedhe yoo danda'ame haa dhaabbatuudha waan fedhe haa ta'u waan fedhan jedha hin beekani waan fedhe namni waan baay'ee haasa'uu danda'a maaliif ofii isaatii itti miidhamaan jiru ka namarratti taa'ee qoosaa jira namarratti taa'ee haasa'a hin araaramina maalii godha isinillee akkas godha maalii akkas godha jedhanii haasa'an ofii hin godhu nama taa'ee ajaja kan miidhamaa jiru sun eenyudha mallaqa keetiin bitteetiniin akkasitti mukatti cabsiisaa jirtasitti fakkaate nagaa nageenni bu'uu qaba ilmi miskiinaa wannoo jechuudhaaf abbaan dhimma ilaallatu abbootiin dhimmi ilaallatu warri kallattiidhaan waan kana kaase barbaada ofii isaatii keessa seenii haa lolu faaraa maataa taati. Kasiniim abbaan barbaade dhimmi iskiyya jedhee gaafa ani fakkeenyaaf ajandaa kiyyatti nama tokkoon aslii yookaan Hamzaa yookaan Mubaarak yookaan nama tokko yoo wal lole namni biraa maaf itti miidhamaan itti seenetiin hin deemetiin yoo onnee qabaadhe itti wal lola. Wallaahi wabillaahi naamani ijoollee nama akkatti muyni itti cabaa jirtu yoo na moobaayilii yuun qabdu akkam dubbii kana quba qabaachuu dhiisi telefoona hin qabani akkam naamana shaklii ijoollee fuura ijoollee laala ijoollee magaalaa yuun arkin ijoollee saharaa biyyee ofirraa qajeelatti dhiqatteetiin jireenya ofiitu seeran itti seenintu itti dararamaa jira waan quba hin qabne irra. Ummatuma Oromoo kana waliin yaaki wallaahi wabillaahi gizee qabsorraa kaasee hanga argitee biddeena amma biyya alaa kanatti ka taa'ee ajaju ka biraa ka itti dhumu ka biraa miskiina. Miskiinni maaf dhumaadhaan gaafin kiyya abbaan dhimmaa barbaade qabee waliin qabu deeme miskiinni maaf itti dararama ani waan hin beekneef maaliif tumama ani gan ajaa'ibu amma waan hin beekneef maaliif gudeedama mukaan obboleessoo haywaana wallaahi aldiin ommu kullunnaatul nama guba kana hunda ka godhaa jiru warra ana malee jedheetiin deemu ana malee anatu feemasa anatu si ajaja anatu akkasi godha anatu maalii si jedha ofii isaati gadi ba'ee loluu miti fincaan hin qabatoo namni waan jedhe hundisi warra amma fakkeenyaaf qabu warra qabullee warra qabamullee laala warri qabullee warra miidiyaa kanarratti namni takka hin beekne warri qabamullee warra miidiyaa kanarratti namni takka hin beekne warri dubbii kana labsii gamaa gamanaa godhu eenyu labsii gamaa gamanaa warra biraati miskiinatti miidhamaa jira jechuudha wan dhiisa yoo manguddoon jidduu keessan jiraatte manguddoo jidduu keessan naqadha araarama allaqe yoo dubbiin biraa jiraatte abbaa gadaa biyya jira manguddoon ustaasni ulamaan gurguddaan biyya jiran dubbiin ijoollee xixiqqoo biroo darbite warra gurguddaa biraan gaanii xumuramuu hin danda'a. Wanti miskiin itti dachee nyaatatiniin akkatti aarsaa lubbuu ofiitti kafaluuf takka hin jiru jechuudha. Maaf wallaalaa wal nyaachiiftan rabbi sodaadhatti. Noo isaa wajjin araaramu jetti. Hodoo muka hudduu keetti cabee waan sanii miti waan barbaaddeetta. Luchee ayyoo teetii sali bayyaas jala. Maal jetti isaa wajjin araaramnu. Isaa wajjin araaramtu as teettee moobaayiliidhaan akkas jetta qaachii muyni hudduutti cabaa jiru sun maali? Obboleessa kee odoo ta'e hin jettu boottee yaa Oromoo rabbi jedhanaa dhaabadhaa jetta jilbiifatte bushti aldiin omme kiyaake
wasaka kijiba oofan kee hin araaramnu maaliin jennu mee dhaqi hudduu kee jala qabadhu kaa muka sittaa dhiibanii gisa sana jettaan hin araaramu deem achi miskiina muka hudduutti cabsiisaa asii hin araaramnu jetti luchee ayyoo teeti sali wasaka miskiina ibidda afaan keessee ofii isiitiin hin araaramnu araarri jara wajjin jiru maalii wajjin jiru osoo si taate yoo mukaa miti gisee meeshaan dhiiraas itti dhiibatu afaan hin bantu hoolaa akkanaa kana wajji lakkaa'amneetiniin nagaa hin barbaannu jetti ofii isiitii miskiinatti achitti cafacabsiisa gootaati ati goonni hin araaramtuu gowwaan miskiinni immootu achii kawaa takka quba hin qabne akka barbaadetti abbaan barbaadetti taphataa ibiddaan wannoo jedhama akka shaangulliititti maccaawasaa godha qaanfadhu teetifu goota koomentiidhaan hin araaramu nu obbolummaa walitti hin qabnu nu maalii walitti hin qabnu atasii koomentiin jetta namni immootu achi biyyee ofii nyaataa jira osoo ana taate yoo fakkeenya bodoo amma akkas jettu sun isii taate osoo isii taate maal jetti oromummaa ofiitu waakkatteetiniin naga'umaan asii nabaasii jetti waan biraa dhiisiti amma as teettee koomentiidhaan wannoo jetti gootummaan kee loltee duute abboo jabduu kormitti wasaka haadha keeti fakkeessituu hunda teetteetiniin koomentiin isin duuba jirra dhukaasii cabsii ma irra buutii jetti achi miskiinni sababa isii dararama miskiinni kuloo haati bar yatiima ta'ee guddiseette abbaan waraanatti miila lamaan dhabe abbaan waraanatti miila lamaan dhabe qoraan duydatti baadhee guddifadhee jireenya kiyyattiin jijjiiradhe ergatte haati malee akka atas jala teettee araaramni hin jiru jettee achi mucaan biyyeetti si nyaatu miti yaa hoola dhageeffadhu kun yoo namummaa qabaatte kun sagalee haadhati akkasiin itti guddifatte dhageeffadhu yoo gurra qabaatte dhageeffadhu haadha teeti tuni takkatti booda qoraan daddabaadhee guddifadhee abbaan irraa waraana deemee luka lama irraa fixatee ani ijoollee nama 8 isaa wali guddisee gabbaa'ee na jalaa baatee harka qadheeyyii homaallee hin qabu qabeenyallee qabaadhee achiisa baasee hin danda'uuf isinii iyyadhe amaanaa isinii osoo haadhatee taate akkanan jettuu jechuudha furmaanni jiru furatamuu baatus ilmi miskiinaa lubbuu fi nagaadhaan baafatuuf nagaa fi nagaa qofatu furmaata liqimsuu dhabuu dandeessa gootummaa miidiyaa irratti akkas jedhee baluun maaliif akkasi nu sodaa qabna nu maali waa'ee sodaatii miti kuni waa'ee sodaatii miti kuni waa'ee wal sodaatu fi waa'ee gootummaatii miti kuni waa'ee lubbuu miskiina haati qoraan duydatti baadhatteetiniin ergattee tokko baraaruti yaake yoo sii gale dhimma miidiyaa keetii ittiin fooloo baay'ifatuu fi ittiin maalii jechuutii miti kun dhimma lubbuu ilma haadha miskiina akira dubbiiti abbaa malee duydatti qoraan baadhee guddifadhee ergadhee jette saharadhaan karaa nagaatiin miti haa dalagatee isii jijjiiree ofillee jijjiiratuuf malee haa koomentii atasitti barreessituun achitti xiinsammuu qofa osoo hin taane gocha gara jabummaa ilmi namaa irratti hin adeemsifamu. Wallaahi wabillahi hundi keessan dhagaa hin dhagayna kijibduu koomentiitii fi kijibduu ol baatee loli cabsi muddi maali jettee albaatu hin dhagayna miskiin ittaa jiraatu yoo dandeettan dhagaa ummatni Oromoo gisee isin gorse gorsarraa fudhadhaatiniin namummaa keessanitti deebi'aatiniin lubbuu ijoollee miskiinaa sanii gara baasa allak furmaanni jiru isa kanaaf isa kana qofa osoo ijji keessan arguu reefii daqiiqaa 30 dura daqiiqaa 20 dura muka ilma dhiiratitti dhiibaa turanii jechuun laayivii irraa darbe kuloo kiingas jala jira kiingaaf markuloo kaa'ee sana viidiyoo keessa ture halbee isa afaan irra oofaa jechaa turan osoo si taate hoo kanaaf kuni waa'ee walitti kaasuu osoo hin taane waa'ee nageenya buusutti har'a rakkoon kun uumamee waan biraa jecha hamaa walirraa baasuun osoo hin taane karaa nagayaatiin furamuudha irra deebi'ee ammas kooppiliin godha irra deebi'ee kan isinii himu
Miidiyaan OMN maqaa isaa kaasalaan miidiyaalee Oromoon jedhu miidiyaan OMN rakkoon kun akka dhaabbatuuf irraa dubbatuu danda'uu qaba mallaqa ijoollee biyya arabaatiin utubame rakkoon tun bor hunda keetirra ga'uu dandeetti bor Harargee fi Shawatti ta'uu dandeetti Jimmaaf Wallaggatti Walloo fi Arsitti waan akkasitti wallaaquu danda'a namni walirra laalaa deema yoo har nageenyi buune gadi bahee miidiyaan hawaasaa dubbatee waan kana furuu danda'uudha qaba guyyarra akkamitti ilma dhiiratitti muyni caba mukaamiti ilmi dhiiraa bar dubbachuuf nama mijatu wallaahi wabillahi dubbachuuf nama mijatu viidiyoo san argee imimmaan qabachuu dadhabe ani gaafa durallee viidiyoo waraabame argee har'a laayivii tamsaasa kallattii ilmi dhiiraa eebadee na dhiisi rabbii bannaati na dhiisi rabbii jedhi osoo inni jedhuun luka isaa kana uleen cafacafame argite muyni akkatti dhiibataa ture jechuudha taa'iti sammuma keetitti yaade dhiisi gochi sirratti deemamuu miti taa'iti osoo akkatti ilmi namaa silaalu tamsaasa kallattii sanu barbadiin tokko tokko dho'isallee ni godhama tamsaasa kallattii laayiviin sirratti waraabama gaafuma achii fayyitee baatee ati namummatti hin deebita odoo si taate osoo rabbi sodaadhu na dhiisi mee wanni rabbi olee hin jira jaran wanti rabbi olee addunyaa kanarra hin jira rabbi sodaadhu odoo jedhu namni akkamiin muka walitti dhiba billaa alek rabbi jedhi maal abboo namni waan bar islaamummaa naafu oromummaa naafu wanni biraafu namummaa wanni jedhamu akkamiin dhabamee jedhaa bara namummaa bakka namni nama 2,000 nama 5,000 argee machaayetuma muka walitti dhiba rabbi jedhi wallaahi wabillaahi ani dhugaa siimaa akkas gochuurra qalamee yoo badee irra natti tola akkam yoo qalamte irra wayya qoyme liivii viidiyoo darbe liivii naga dhumaa deemaan turre hin darbaman tiktookii adabe tiktookii wayitanni surree baafatee mukatti dhiiban hin adabe kana yoo dandeessan hayyoota Oromoo irratti xiyyeeffannaan keessa waa'ee duula walloluu osoo hin taane hayyoota Oromoo irratti miidiyaalee hawaasaa irratti waan kana lola booyatanii daddabarsa Oromoon kutaa 11 wanna kana laalina borkomii taati Oromoon wal fixuun taajjabbii taati